manaa caalaa abbaa manaa jaalatu hin jiru. Namni abbaa manaa caalaadha manaa jaalatu hin jiru. Kitaabileen hafa tokko jedhee ka'ibseef isa kana jechuudha. Jaalala addaa Kiristoos kiristaanaaf qabuuf. Lammaffaa haati manaa gatiin argamti waan ta'eef waldaan kiristaanaa akka haadha manaatti fakkeeffamti. Haadha manaa durii akkuma amma feesbuukiin janajjantee fuutu kana sitti hin fakkaati. Akka amma feesbuukiin janajjantee fuutu kana sitti hin fakkaati. Haadha manaa osii meeqa hartee, dallee meeqa jaartee, karaa meeqa deemtee sanuu bilbilli hin jirre. Gimmiti raaqa keessa maraa siiquu wadhaana yedhaa raaqa keessa maraa. Gatii meeqaan kaffaltase, gatii meeqaan argattase, gatii meeqaan. Amma kana sitti hin fakkaati. Akka amma hayi feesbuukiin jettee maammaan jettee sanuu wanni feesbuukiin dhoorneedhaan kun yeruma biraatiif illee waa isin himu. Mucaa diimaa bobe'a feesbuukii hayyeedhu bacaa amanii footoon sun nama dhibii ta'uu danda'a. Intala bulloo feesbuukii hayyeettu bacaa amanii. Yeroo tokko mucaan addunyaa kiyyaa tokko jimmatti maanti ta'aa intalli finfinnee jiraatu. Hayiin tun feesbuukiin bacaati. Yoonni ilaalu waan biraati. Beellama wal beellamanii tiraanspoortii biijimmaa finfinneen diqquma asii finfinnee hanqatti mucaan birrii kaffalatee finfinnee dhaqa. Tiraanspoortii meeqa kaffalatee finfinnee hin ba'a. Ama bilbilumaa wal beellamanii maan jedhanii akkuma teetu biraan baati. Nai feesbuukii haynaan jedhaa ture si uma. Adabii jaartii. Feesbuukii haynaan jedhaa ture si uma. Ama wa footoo feesbuukii taan fiddiire isii malee ama footoon sun isii teeti. Si uma anuma ennaani bakka shintibeet dirishee metaalloodhe billi kana jedhe adhalla achitti deebi'a. Maan jechuu barbaade haadha manaa fuudhiis akka amma feesbuukii hayi jedhanii fuudhan kanaa muti. Wagaa as keffilaan. Maaf waldaa kiristaanaa akka haadha manaatti fakkeesse yennaan Kiristoos gatii waa. Kiristoos አንደኛ ቤተክርስቲያን ሙሽሪት የተባለችበት ምክንያት እና ክርስቶስ ሙሽራ የተባለበት ምክንያት አንደኛ ምክንያት ሰበብ ተቆፋማ ዳሮጋ ሰበብ ተቆፋማ ሰበብ አመሰዳፍ አደማር ተቆፋን ሰበብ ቤተክርስቲያን አከዳላት ፈከፈንቴፍ ማኒ ለማፋለ ሜራ ሰዳፋት ደማራ በደፋር ፈታ ጉዲቻ ከን እሺ ሰበብ ተቆፋማ ጃላል አዳ ክርስቶስ ክርስቲያናፍ ቀቡፍ ቤተክርስቲያን እንደ ሙሽሪት ይመስላል ለማፋ ጋቲ ዋርጋምቱ ፋደማና ወን ትፈከይዙ በካማ ከነ ፌስቡክ ሃይ የተ ብልብላን ጀናጀንቴን ፉቱ ኦሲ ሀርቴ ጊዜ ተቆፋዋን ጀዳኑ አማ ካራ ኩኑ ወረ ሱዳኒ ካን dorgombii baasanii amma intala warra tokko ati halchite oromii haga wayii geettu baasanii nama korma sarraa utaalee tareeffu warra gara suudanii kana keessattuu gara suudaan namichi utaalee gubbaan taruu dadhabee saaba kormaatti bu'ee hafe intala teenna bulchuu hin danda'u jedhanii inni isanii yeroo tokko gara weelee kanalleetti raaqa daboobessaa walii jiru kaa raaqa daboobessaa walii jiru kaan ciranee lafa buusane nama raaqa kana kaasee gombisee intala tiyya kennaa jedhe baam rabbi yotti jedhu eessaare rabbi yotti jedhu eessa namichi tokko jira dullacha jedhane raaqa kaan walumaan gara fuudhee yonni gara galche kaa kan intala tiyya fuudhu kana jedhe maan jechuuf kana jedhe misti በምን ትገኛለች በዋጋ በዋጋ በተለየ ድሮ
Eduro. Amma bacina bella mayu inni na kwa disabate hai na isidda ka. Itu magati wajan jettu male. Bewaga ስለምትገኝ መጽሐፍ ቅዱስ ቤተ ክርስቲያንን እንደ ምስት ያስመስላታል። ሰደፋ ሰበቢ ወልዳን ክርስቲያና ከሀደ መናት ፈኬፈንቱፊ haruma mucaa itti dadhabee hojjate isiin dhattee fataa ittee keessa jiraat. Awaa isin hin jedhu. Nami qeedhummaan mana jaarattanii fuutan jirtani. Qeedhummaan mana jaarattee teessuma mana keessaa midhaaffattee algaalle midhaaffattee eega fuute yoo siin dhuttee algaarra fataa jettee hirkattu. Waa eenyu gatiitti kaffale eenyurra ciisan jetta. Jechuun mana fakeessa innaa asiin soofaa farra teettu sanu miila fa walirra keettee teetti moti abara kanaabbu. Innaa asiin galgala miila walirra keettee fa silkii goroggortu. Soofaa eenyu bite eenyurra caffaran jetta. Indoomii asiin mana keessa sochootu maan jettu. Aniin kun beektaa mana kanaabbu. Ani kun beektaa abbaa fiiti mana cufa jaaree naati manaati akkana keessa jejjettu ettee indoom kuraati semmaal gaafa dubbatu an beektaaf gaafa fuudhuun duraayyuu manaallee cufa jaaree fixe maati manaati dhuttee qofa keessa qubatteetta jetta malee mana eenyu jaaree ati keessa deddeemtan jettaani. Waa abbaan manaa xumure haati manaa dhuttee fataa jettee keessa jiraatti. Haadha manaatti kakakkeeffameef Kiristoos የጨረሰውን እኛ በነፃ ገባንበት እንደማለት ነው። በሚስትነት የምትመሰለው abti meeqaffaarra jirraam tadaaf amma afuraffaa Kiristoos mala Kiristaan hunna waa hin qabneef haadha manaatti bakkama. Isi Phexros behaadhotiin dadadadhabaa beekadhaa hossaaf jedhe. Waldaan kiristaanaa gama tokko wanni isi haadha manaatti yookaan dubartii fakkeeffamtuu fi yaala Kiristoos minim aqimsi lelellaat no. Hunnan qaddu amma yoo laaltanii jiraatta amma haadhotiin bacaa hunnan qaddu tokko tokkoon jirti garuu tukaandoon lama babbarattu dhutte malee durba hunnan qaddu. Amma seenuu yoonni tukaandoon baratiin fafuudhe haallinuu cimaa. Isinii meeraa moti mucaa warra sooddaa tokko ganama ka'aa biqaatii mudhichi mana keessa kunno girgiddaa qaccee ejjataa. Na mucaa waan kana waan tokko socho'ee hin beeku isatti lakkicha waan kana coraa keessa wana yaa'u jiraadha. Amma xiqqoo funnaarra fiduufati waantoo baratte malee dur funnaan qaddu ሴቶች እንትን የላቸውም ደካማ ፍጥረት ናቸው ወይዳ ጴጥሮ ሚለናዩ ጆሌን ተከ ዱረ ላማቱ ካንዶ በራቲ መነክየ ቡልቴ ቆርቆረ ሲዋን ከነማ ተማርታን ጀናኒ ማን ወን መናፍ መጀጀቤፈቹ ፈይና ሄገሪዮ አባን መና ሲንኩታ ካይፈማን ቴታን ጀናኒ yoonna kasanii hin dhufe amma jechuun bakka dhaggitee ati haala jiru saasaabiikko wanni namatti kanuuf maan duri yoonni gama sanii hin dhufe hin qollofanillee naan jette wanni sin tamaartanuufuu tanaa jedhee maaniif jedhee hunnaan qaddu duri dhala amma Nishintin. Dikhi saayyu boon nama nami silaan dha'u jechuun sanuu xiqsii haadha manaa dikeetta abbota ijoollee xixiyettuun jirti malee haadha manaa dikaa jettudha. Gaa tokko tokko waan jedhanu mari'atti agalgaawota abboo haadha manaa xixiyettuun jirti yu'ee aniitii hin jirti yu'ee hin jirti. Jabaadhu atillee xiqsiisan barbaadi jedhanii gargarii ka'an. Kan warri ol galgalma tokkochi ifumaatu mujjira.
fiigaa dhufe kun tikisii dhaggatte. Miknaatum dhaggite tikisii hindi kuufedha. Tikisii fedha fiitta akadamii katuu fedhu dhaggite jaalau tikisii dhaggite dhagu tikisii maan dhaggee motii eegaareetuma qabee dhagu. Kanaafu amma wanni kitaaba qulqulluun akka dhalaatti waldaa kiristaanaa fakkeessuu fi yaala Kiristoos aqim hayil silelellaatin ወይም silelellen ነው. We are nothing without Christ. Kiristoos ala nuti ወይሞት waan ta'eef in the ደካማነታችን ጎን akka gama dadhabbina keenyaatti ቤተ ክርስቲያን in the midst in the mushurriti akka waajibitti wanni amma akka jechi waajibitti jedhu matsafa keessa jiru benam hin beeku gaa tokko sinii meeramuti surroo tokko naa dawwalee akkan qulqulloota waaqaatiin waajibitti jettanaan jedhu. Adanni qubaan qabu mushurriti jecheedhu kanaayyuu waan dhibiifasee bakka wanni si'a. Ati afaan gujii gondooroo dubbichee beektaa jenna haayaan dubbisee hin beekna bakka dubbisee. Mushurrit waajibitti jecheedhu kana xiqqoo baruma kana namni hubatu jira malee qubaan qabu. Waan kitaaba qulqulluu keessaa bacaama ilaaltanii akka waan beektaa dhiyoo harka keessaa qabu. Dhiyoo waan tsaatsaafee siyaanan. Kinaatum gadi qabe tokko eenyu jedhamee salli shanii jaanaa baasaa jedhame kinaatum tiksiin seerri shaarameeru jettus tiyya si'a. Miti salli shanii jaanaa baasaa jedhan. Maafi tiksiin seerri shaarameera jettu tiyya ana bakka keessa keeyateera matsafa keessa. Maan jechuuf kana jedhee jechi waajibitti jedhu kunuyyuu inni addisno. Namni kenna bacaa quban qaba. Isa kanaaf qabxii meeqaffaa ka hundaan qadduuf jenne. Qabxii afuraffaa hayil aqim biqaat yaala Kiristoos silelellaat ቤተ ክርስቲያን እንደ ሚስት ትመስላለች። ጎበዝ ይህንን ጥያቄ የጠየቀ ሰው በጣም ጎበዝ ነው። qabxii አኑ ልዩ እንክብካቤ ስለሚያስፈልጋት ነው። ይመግባታል፣ ያጥባታል። አካ ጳውሎስ ኤፌሶን በቆና ሸኒራ ጀዱ ካኒ ወልዳን ክርስቲያና ኩኑንስ አዳ አልቡድ አዳ ክርስቶስ ራዋ አርጋቱ ፊ አካ ሃዳ መናት ፈኪ አካ ሃዳ መናት ጋሪን ኩኑንሱ ጋሪን ኑ በማ ሃዳ መናተና ኢርሰ ብየቴ እናቲፍ አባ ብየቴ እና ባጫው ላልተ በአመ ዲቆ ገረማ ጻፋት ለጌሱፍ ስራክሱ ዳንዳ አማ ኢየሱስ gatii nama maraa harka qabadheera dubbii jettu namni dur akkamii kataa ture seeta galgala waagaa kee dhaggatta yoo jedhe gujiini sagalee kenna. Boolla qotadhu seeni jechuudha galgala waagaa keeti jennaani matsaafi waaga'ee kenee gaarnoo dubbii jedhu tana namni akaantuu hiikateera wanna waag riwaard ingiliffarraa wayim addisuu madabanyaa turgumirraa shillimaati dubbii jettu reef dhaggine malee. Waagaan nama maraana bira jechuutu dhufee boksii tokko tokko waan nama kennu fakkaatti. Miknaatum waagaa kee dhaggatta jechuun maa akka ta'een beekta galgala bullaa adoontiin boksii akka tuuqattuun beekta. Eeganni waagaa kee dhaggatta. Abbaan manaan beektu gujii beduru fa'a isiin teettee baatirii qaddii faganni nyaatee qabu. Un kanyaatu mo kanyaachisu bellaateenyaanu awreen abbaa manaa gujii amma gara Kiristoosiif beete kiristaaniitti fiduuf hin rakkatta. Nama beganama karaa kana loon banee agabuu yoo siin tana barbaada kaatu milisseenni kunno abbayyii oolchee galgala ammoo sagaleen isiin bilbilli hin jiru maanii hin jiru karaa kana daaqaa ooltee galgala isiin galtu duldaan katti dhufu. Abbaa manaa kana achi geessuun xiqqoo si rakkisa. Iyyaadadha one biraaziliin kiyya tokko yeroo wayi alaa galee kopheellee fi hiikataniire durra amma beektaa jaarraa qaddan
Kopheelli fi hiikatanu amma nami ganama buna dhaabanii manatti acha'eera. Dhaphi godhee lafa ejjatee oduu irraa fuudha. Karaan deemte naga isii yookaan anteedha. Isii yookaan kophee sila miila tachoottee irraa hiikuu rakkata.